Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Bismillah, assalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. ولقد استهزئ، والله يجمع ودميج، برسل من قبلك، ergamoota si dura dabre irratti hanjabaan godhamee jira. Aya فحاق ni marse بالذين سخروا منهم، warra hin agarree ergamootatti hanjamaa godhetti ni marsee. ما كانوا به يستهزئون، wanni isin isaan itti hanjamaatti godhaa turan sun itti marsee. Inni isaan hanjamaatti godhaa turan, azaabni isaan mee fidi, azaabni متى هذا الوعد، mee dhuminsi keenya yoo ja'ansan itti marsee, shirk itti godhee akka gumeen harka nama marsitutti itti marsee azaabni fedhe. ولقد وقال ولقد استهزئ، والله dhugumatti hanjamaa godhamee، برسل من قبلك، ergamoota si dura dabre irratti hanjamaa godhamee jira. Aya hanjamaan itti godhame, kaafirri yeroo san jiru afaan itti dheereessee ergamoota adabatti dhabe, naamusatti dhabee afaan itti dheereessee. فحاق ni marse duba بالذين سخروا منهم، isaanan hin agarree ergamootatti hanjamaa godhe sanitti ni marsee. ما كانوا به يستهزئون، wanni isaan hanjamaatti godhaa turan sun itti marsitee, azaaba. Wanni isaan hanjamaatti godheet azaaba. Wanni isaan hanjamaatti godhaa turan sun itti marsee. متى هذا الوعد، mee namni yoo qixaaxni jaanii, qixaaxni isaan hanjamaa godhan san, yoo xiyyaa nabiyyiin fiduuf hanjamaatti godhan san fiduu hin danda'u, hanjamaa godhaniif, wanni san dhuftee isaanii marsitee dhukkee irraa kaaftee. Kunis akkanumaa amma hanjamaa si godhaa jiru kun, yaa Muhammad, kunis karaan isaa kanumaa. Namni hiriyaa qabrii hiriyaa fi argee qabrii fi argee, kunis kanumaa. Akka Makkaa kunis hanjamaa godhu kana ittuma dhawamu jiraataa jechuudha. قل jiin سيروا yaa'a في الأرض، dachii keessa yaa'a jiin, achi babaa, kara Yaman kana fa'a, kara Waadii Quraa kana achi babaa. ثم انظروا، eeganaa laala، كيف كان، akkam ta'ee، عاقبة المكذبين، booddeen warra ambiyoota kijibsiisee akkam ta'ee laalaa jiiniya. As teeysanii afaan keessa na laalina, as teeysanii na muggutina, booddee warra nabiyyii mugguti akkam ta'ee, deema achi babaa laalaa jiin. Ogguusan dubbiin isinii galti, ogguusan qaraatii isinii ta'a. Deema, deemaa laala, ona Aadfaa, ona warra Samuudfaa achi bahaa deemaa laala. Laalcha xiinxalaa laala, laalcha gatii godhuudhaa laala diiniya. قل jiin سيروا yaa'a في الأرض، dachii keessa yaa'a. ثم ganaa ثم eegana انظروا laala، كيف كان، akkamte، عاقبة المكذبين، booddee warra ambiyoota kijibsiisee akkam tahee ilaalaa jiiniya. Booddee warra ambiyoota kijibsiisee, waan isin dalagan kana warri dalage, hujii isin irratti jettan kana warri dalage, booddee isaanii deemaa kara Yaman kana dhaqaa, kara Waadil Quraa achii babaa ilaalaa jiiniya. Hoggusan qaraatii isinii ta'a, kadabre irraa barattanii, kadabre irraa barattanii, booddee warra ambiyoota kijibsiisee akkam ta'ee, onni isaanii akkam jiraa, gandi isaanii akkam jiraa laalaa jiiniya. قل jiin لم لمن لمن ما في السماوات والأرض. قل jiin لمن ما في السماوات، ka eenyuti، لمن eenyuti. Ka eenyuuti? Maa fi samaawaati wal ardi, wanni samii fi dachii keessa jirtu uumaa eenyuutiya? Eenyu uummate? Gabroottan eenyuti jiiniya? Gabroottan eenyuti? Wanni samii fi dachii keessa jiru uumaa eenyuuti? Eenyu uummate? Gabroottan eenyuti? Milkaa eenyuti ummata? Milkaa eenyuti? Jii gaafadhu. Qul jiin lillaahi, ka Rabbiiti jiiniya, milkaa Rabbiiti. Uumama Rabbiiti wanni sun. Wanni samii dachii keessa jirtu ka eenyuti? Lillaahi, ka Rabbiiti. Kataba, ni barreesse, alaa nafsihi rahma, lubbuu isaati irratti rahmata godhuudha firra barreesseera. Firra barreesse. Gama qaceelloo nabiyyii ergee, kitaaba buusee, ilma namaa gama qaceelloo yaamuu firra kaayee Rabbi firra rahmata namaa godhu firra kaayee, gama imaana nama yaamuu firra kaayee Rabbi dirqama isaati. Eenyu irra kaayee dirqama? Ofumaan firra kaayee uumee ilma namaa kan akka ittiin dhiisudha. Ilma namaa kana uumee yoo kalma dhiise, yoo nabiyyiin erge, yoo kitaaba buusne, namni Rabbii beekuu danda'u hin danda'u. Akkuma saayinsistoota san aalama kana duuba humna jabduu takkaa jiraamu jetta malee, akkuma hangam takka aqli qaba. Yoo hangam takka mufakkira taate, aalama kana duuba humna jabduu takkaa jira jetta malee, Rabbi san bira dhaquu hin dandeessu. Agabdeetuma jiraatte akkasuma akkasuma. Garuu immoo rahmata firra haa Rabbi kataba, ni barreesse, alaa nafsihi, lubbuu isa rahmata namaa godhuudha firra barreessee Rabbi firra kaaye jechuudha. Dirqama eenyurra kaaye? Ifuma firra kaaye jechuudha. Ilma namaa uumeen dhiisu, kitaaba buuseetiin nabi ergee qaraasisaa, ilma namaa kara imaanaa yaamee kara jannataa yaama jedhee firra kaayee Rabbi firra kaayee. Dirqama firra kaayee san hojjechuu jira Rabbi. Kataba, ni barreesse, dirqama godhe, alaa nafsii rahma, lubbuu isaatii irratti rahmata namaa godhuudhaaf firra kaayee, firra dirqama godhe. Alzama alaa nafsii, alzama, firratti dirqama godhe jechuudha. Rahmata namaa godhu, gama imaana nama yaamu, gama garree isaa akka toobatan, gama isaa akka namni deebi'ee toobatu, diliirra nama araaramu, diliirra akka deebi'anii toobatu, akka gama imaanaa ilmi namaa dhufu dirqama firra kaayee Rabbi firra. Leeyjma'annakum, ka walitti isin qabuuf jira, waa akkatti lafa isin hin baddu, akkatti lafa isin hin baddu. Leeyjma'annakum, ka walitti isin qabuuf jira, ilaa yawmi alqiyaamati, guyyaa qiyaamaa keessa wal isin qabu. Laa rayba fi, guyyaa nagaree dhufiinsa isaa keessa shakkiin hin jiru, mamiin hin jiru. Guyyaa san keessatti ka walitti isin qabuuf jira, walitti isin qabuuf jira. Dirqama. Alladhiina isaanin khasiruu anfusahum, warri lubbuu isaanii hongeesse, diin Rabbiitti kafuudhaan, hamtuu dalaguudhaan lubbuu isaanii hongeesse. Fahum, isaan sun, laa yu'minuun, hin amananii, asaaf hin amananii, hin amanan. Alladhiina isaanan khasiruu hongeessan, anfusahum, lubbuu isaanii hongeessan, kufriidhaan hongeessan, hamtuu dalaguudhaan warri lubbuu isaanii hongeesse. Fahum, isaan sun, laa yu'minuuna, hin dhugoomsanii guyyaa qiyaamaa. Guyyaa qiyaamaa hin dhugoomsan. Maaliif hin dhugoomsan? Waan dalagan beekan, hojii isaanii beekan, hojii isaanii irraa sammaala kan qaban, kasaaranii waan jiran jecha hin dhugoomsanii jirtu jaan. Qiyaamaa eenyuun dhaqee arge jaan? Maaliif jennaan, waan lubbuu isaanii hongeessanii jiran, raasammaalan qaban, waan fuula Rabbiitti deebi'anii qaban, kanaafii morman jechuudha. Hin dhugoomsanii aakhira. Walahu Rabbumaaf maa sakana wanni sabate filleyli halkan keessa sabate wannahaar wanni guyyaa keessa sabatee mara isaaf ta Rabbiiti yaa. Wanni guyyaa qubate makhluuqni uumaan guyyaa qubatte ta halkan qubatte jee miti. Rabbi Rabbi. Wanni cufti ka Rabbiiti jechuudha. Innummaan cufti wanni halkan sabatees wanni guyyaa sabatees eenyu kasaati jechuudha. Nam tokko wajjin qabu. Nam tokko. Walahu isumaaf maa sakana wanni sabate filleyli halkan sabate wannahaari guyyaa sabate kasaatiya ka Rabbiiti. Ka Rabbiiti. Isaatti taliga isaan naanneessa. Isaa olii gad oofu kasaati. Wahuwa samii'ul aliim inni dhaga'a jecha gabroottan isaa dhaga'a. Kadhaa gabroottan isaa ni dhaga'a. Aliimun haala isaan itti jiran illee ni beekaa. Haala isaan itti jiran sosohiinsa isaan godhan. Sosohiinsa isaan godhan haala isaan itti jiran ni beekaa. Wani takka Rabbi irra dhokatte hin jirtu. Uumaan uumaa makhluuqa isaa ta'e wani takka Rabbi irra dhokatte hin jirtu. Qul jeen aghayrallah Rabbi maleedhaan attakhidhu godhadhaa jeen waliyyan gabbaramaa godhadha. Rabbi maleedhaan gabbaramaa biroo godhadhaa jeen. Faaxiris samaawaati wal ardi haala inni samii dachii osoo walirraa hin laallane uume. Haala inni samii dachii osoo wayirraa hin laallanne uumeeniin isa kana dhiisee Rabbi malee gabbaramaa godhadhaa jeeniya. Sayaa dhiiroo waan akkamii na yaamaa jirtan? Qul jiin aghayra Allah Rabbi maleedhattiin Rabbi maleen attakhidhu godhadha waliyyan gabbaramaa godhadha Rabbi malee. Sheekh Shariifii fi Sheekhaa fi Shariif Ahoo fi Hujuba kanaan Rabbi malee gabbaramaa godhadha. Faaxiri samaawaati wal ardi haala inni samii fi dachii uume osoo walirraa hin laallatin. Faaxiri jechuun osoo walirraa hin laallatin uume jechuudha. Samii dachii tan osoo walirraa hin laalin uume hin korrajne jechuudha. Hin korrajne. Korrajaa homaa jedhu osoo walirraa hin laalin uume jechuudha. Addunyaan bara ammaa makiinaa warra tolchu dolfiin wama Rabbiin uume kanarraa tolcha. Dolfiin maal jedhama maqaa isiidha? Shaarkii jedhanii xiyyaara shimbirroo xiraaraanii tolcha. Xiyyaara habazaqaa fakkaatu tolche Israa'el gaafa Saadaamii fi Saadaam qaban gartee hantuuta fakkaatu habazaqaa fakkaatu. Hin danda'an. Waan takka bocuu hin danda'an. Wama Rabbiin uume kanarraa laallatan malee. Maal kennaa? Dandeettii akkasii qaban ilmi namaa. Waan uumu kana xiyyaara guddaa Ameerikaan qabsan gartee shimbirroo halkanii fakkaata. Shimbirroo halkanii fakkaata. Guddaan yeroo Iraan keessa gartee shimbirroo halkanii fakkaata. As gadi. Ka sanii gadii guddaa addunyaan itti amante risaa fakkaata, risaa. Risaa, risaan ni gari, risaan osumas kan fira gara gara risaa. Risaan akka gara gara qilleensa keessa akka gara gara risaa jechuudha. Qilleensa keessa goblaa qabee faa dhaabbata. Dur gaafa nuti ijoollee gizee akkana ol laallu qaxxee dhaabbata kan sossoo'u. Humna qaba. Akkana garagaluu danda'a. Xiyyaara akkana garagaluu isaan kan hojjetan san risaa laallee tolcha. Rabbi akkasii miti faatire rabbi kee tolcha. Hin laallatu weerraa laallatu. Osoo weerraa laallatu faatire jechuun faaxir jedhama. Duri nagarre faaxiri samaawaati wal ardi. Alhamdulillaahi faaxiri samaawaati gizee buute arabni faaxir tuhumaan afaan itti beene nufi afaan arabaa jajjabaa nufi beenu nuti faaxira yaani beetee arabni. Kani haalli gammoojjii dhaga. Gammoojjii warra afaan Arabaa aslii beeku san gizee jira kana. Kunoo dhalaaliin lagarra teessee naanniga tolfatti. Tuni asin naanniga tolfatti. Tuni asin naanniga tolfattee asirraa bishaan lagarraa naanniga kanarra to'attee akkasitti loon isiidhaa gaalaatti yaaftee gaaraatti yaaftee asi obaafatte. Tunis naanniga asitti tolchitee loon gaaraa fiddee asitti obaafatte. Saniin dhalaaleen dubraa tun lagarra wal lolan. Haati fixrati, haati fixrati, tana anaa ummate, tana anaa ummate. Manguddoon akkasuma afaan qabattee booda deemte. Warri afaan Arabaa baatanii hin jiru gosa. Gartee ni jira moo jiru? Manguddoo bira hafte moo Rabbi bira hafte? Ni jira. Faaxir jechuun kan anaa uumate, kan anaa uumate akkana jechuudha. Wal lolti jedha laalee. Hojjaa goma amma hojjaa. Gartee haadhuu afaan Arabaatiin haadhuu afaan Arabaa. Waan takka uumuu jechuudha. Faaxir jechuun osoo wayirraa ilaalatii waa uumuu jechuudha. Ka'in Rabbiin akkanaa jiruun isa dhiisee waan biroo gabbaramaa godhadha. Jiiniya akkana jiifraa dhoorka. Faaxiri samaawaati wal ardi, haala inni samii dachii uume osoo wayirraa ilaalatin. Wahuwa yut'imu, inni ka nyaachisu, walaa yut'amu, kan nyaachifamu. Ni soora malee Rabbii namni isa sooru hin jiru. Mootii addunyaa abbaa fedheewu ni soora. Hawaasa soora. Kursii itti kenninaan harka naa baasaa. Nama rataa yoo san maallaqa argataa bara. Uumaan fedheewu. Uumaan fedheewu. Lakkuma mootummaan isaa jabaattuuni harkataan Rabbi akkasii. Rabbi hin nyaachifamu, ni nyaachisa malee. Hin razaqamu, ni razaqa malee. Raaziqa malee razaqa malee. Ni soora malee hin sooramu. Akka mootii addunyaa kanaa miti. Mootiin addunyaa eeguma mootii qabatee irra tashaashalaa bara. Jiruun irraa fassaramtii bara. Akkasiin san booda guu mootummaa irraa ba'e tujjaara ta'a. Akkasiin inni Obaamaan fa'aa tujjaara malee bitanii micoon isaatu miliyoona meeqa qabdi bara. Micoon Usaamaatu, micoon Obaamaatu bara. Dubra addunyaa, dhalaalee addunyaa daldala keessaa tujjaarii siidha bara. Akkamitti tujjaaramtee haatuun beekte karaa. An maaliif isii maali? Akkas jedhe. Rabbi immoo waa argachuuf miti haa mootii ta'e. Wahuwa yuxi, inni kan nyaachisu Rabbi. Walaa yuxamu, hin nyaachifamu. Ha sooru jechuudha. Hin sooramu. Ni soora. Akkuma fedhii addunyaa kan isaa sooree. Walaa yuxamu, hin sooramu. Hin nyaachifamu. Ni nyaachisaa. Isa kana dhiiseetiin ka biroo ka ziyaaraa na fidaa jiru, ka aannan na fidaa jiru, ka barcaa na fidaa jiru, waan biroo bar gizee dheettu ziyaaraa keessa taa'u. Akkasii Rabbi immoo lakkuma isin dhiyaattuni waa sii godha malee waa sirra barbaadu. Kana dhiiseetiin ka biroo gabbaramaa godhadhaa jiiniya. Qul innii umirtu, aniin ajajame, an akuuna, ta'uudhaan ajajame, awwala man aslama, dura nama ummata Muhammad irraa ajaja Rabbii jala butamee ta'uudhattiin ajajameera. Ummata Muhammad irraa dura nama ajaja Rabbii jala butame ta'uudhattiin ajajameera. Ka dura ajaja Rabbii fudhate sana akkas ta'uttiin ajajame jedhe. Walaa takuunanna, hin tahin naan ja'an, minal mushrikiina, warra Rabbitti qindeessurraa hin tahin naan ja'anii ajajana kananiyyiin. An ajajamaadha, awwaan isin naan jettan kana dhaqqabuu, ajaja kana wal faana guutuu malee, ajaja kana wal faana guutuu malee ani teessan tana hin dhaqqabu jiiniya, yeroo itti qabu hujii kana. Qul inni akhaafu, annii sodaadha jiin, in asaytu rabbii, yoo goytaa kiyya faalleesse, goytaa kiyya waan inni na kanne yoon faalleesse, ajaja isaa yoo faalleesse, ni sodaadhaa jiin, azaaba yawmin aziim, qixaaxa guyyaa jabaatii sodaadhaa jiin, qixaaxa guyyaa jabaa. Qixaaxa guyyaa aziim jabaadha sanii sodaadha jee. Man yusraf anhu, namni qixaanni san irraa deeffame, yawma-idhin, guyyaa sun. Namni qixaanni jabaan san irraa deeffame, yawma-idhin, guyyaa sun, faqad rahimahu, dhugatti nama san Rabbiin rahmata godheefiya. Nama san Rabbiin dhuguman rahmata godheefiya. Namni Rabbiin qixaaxa jabaa san guyyaa san irraa deebise, faman zuhziha anin naari wa udkhila aljanna faqad faaz hin jenne? Faman zuhziha anin naari, namni ibiddarraa fageeffamee, wa udkhila aljanna, jannata seensifame, faqad, dhugatti milkaa'e jechuudha. Akkanuma jechuudha, man yusraf anhu, namni irraa garagalfame, yawma idin, guyyaa san qixaaxa jabaa kanarraa garagalfame, faqad, dhugatti nama san, rahimahu, Rabbiin rahmata godheefiya. Wazaalika, kuno rahmata godhamuu fi kanaatutu fawzul mubiin, milkii guddoodha. Ibidda irraa garagalfamanii rahmanni godhamuufuu kanaatutu fawzul aziim, milkii fawzul mubiin, milkii guddoodha. Milkiin guddoon tanaa jedhu, milkii jedhama tana jechuudha. Faman zuhziha anin naari udkhila aljanna faqad faaz. Wa in yamsaska Allahu bidurri, yoo si tuqe Rabbiin, bidurri, cinqii takkaan si tuqe, dhabaa fi dhibdee, dhabaa yoo dhibdee si tuqe, falaa kaashifa lahu, namni cinqii san sirraa saaqu hin jiru. Dhaba san yoo dhibdee san namni sirraa saaqu hin jiru yaa, illaa huwa, yoo isa ta'e malee. Kasif fidus isa, hawaan san sirraa saaqu isuma. Tawxiida kana yoo beekte, deemtee sheeka bira beekte, yoo akkana beekte, waan kana Rabbumaa dhaba kanaaf dhibdee na fidee yoo beekte, deemtee waliin deetuma of abbaa jafeen deetu faalala. Maaliif? Wanni kun isaan na fide, isumaan irraa kaasaa. Tawxiida. Wa in yamsaska Allaahu, yoo Rabbiin si tuqe, bidurrin, cinqiin si tuqe, cinqii takka, dhaba haa taatu, wanni san dhibdee haa taatu, falaa kaashifa lahu, namni cinqii san sirraa saaqu hin jiru, illaa huwa, isa malee. Wa in yamsaska bikhayrin, yoo khayriidhaan si tuqe, sadoo yoo fayyaa nagaya yoo kanaan si tuqe, fahuwa, inni, alaa kulli shay'in qadiir, wama cufarrattuu dandeettii qabaa, dandeettii qaba. Khayrii namaa kannu, nagaya namaa kannu irratti dandeettii qaba, fuudhuu irratti dandeettii qaba, cufarra dandeettii qaba. Tawxiid jechuun hawaa namaa godhu isa, hawaa nama godhu isaa jechuun. Karaa gabaabatti hawaa nama godhu isa, hawaa namaa godhus isaa. وهو القاهر، إني dirqa، فوق عباده، gabroottan isaa isaan gubbaa gad dirqaaya, gabroottan isaa gubbaa gad dirqaaya, gad dirqa Rabbi. Hanga inni dhukkubsattee ciisu sin geessan, dirqama isaa san bulteessuma dhukkubsattee jirti. Hanga inni dalagaa dhabdee teesse sin geessan, hanga san dalagaa dhabdeetuma dirqama isaa san jala bultee jiraatti. Hanga inni hiyyummaa si murteesse san hiyyumteetuma jiraatti. Hanga inni dhaba si murteesse san dhabdeetuma jiraatti. Gaafa fedhe sirraa kaasa. وهو القاهر، إني dirqa، فوق، gubbaa gad dirqa. Ibaadahu, gabrootan isaa gubbaa gad dirkaaya. Ibaadihi, gabrootan isaa gubbaa gad dirkaaya. Hanga inni dirqama sirra kaaye, fayyadamaa isa kaaye, hanga san dawaa haakima feetee nyaatte hin fayyidu. Isaatutu si gubbaa basi dirqa jechuudha. Hanga inni dhabii taa'i siin jedhe dhabdee jiraatta. Hanga inni fayyadama sireera isiin jedhe hangas ni dheessa. وهو القاهر inni dirqaa fawqa gubbaayii gad dirqaa ibaadii gabrootan isaa gubbaa gad dirqa. وهو الحكيم inni ogeessaa ammas ogeessa dhabamsiisuuf miti ka dhibdee si fidu ka miskiinummaa si fidu ka dhaba si fiduuf ogeessa si wallaaluuf ogeessa. Darsii sii kennuu feena darsii akka jabeeffattu dhabdee guzee argatte waliin ni jabeeffatta yoo gannan ta'a gannan ta'e fayyaa dhabdee yogguu fayyaa sii kenne hulii wayi utaalaa jenna. Namni beektee takka siree tana qammasee fayye bar utaalaan deemu bar suuta ragaa jee deema dachii tana deemu kun maal jennaan arge hakiima Rabbiin ogeessa si darsiifi malee si dhabamsiisu miti hayaata kana wayitti si barsiisa ogeessa khabiir waan takka keessaa gubboo beekaa ammas duydaa garaa beekaa waan takka. Ati immoo zaahiruma kana agarta fayyaa dhabee yoomni dalagaa dhabee amata meeqa taa'ee jettaa inni immoo keessa siif beeka amata duydaa fi gara beeka khabiirun ogeessa khabiirun keessaa gubba beeka duydaa gara beeka ati immoo maal beekta zaahiruma kana agarta waan wanta dadhabanne ati uummattati wanni san immoo khayrii sii qabu sirraa turuun riskiin sirraa turuun beekta. Inni keessa beeka ati gubbaa kana beekta. Yeroodhaaf hin agarre dhabdee dalagaa dhabdee mana taa'u. Akkasii mucaa kee kana maaliif akkana faxina ta'ee jaaniin. Kunis manuma tokko waa nyaatanii kunis manuma tokko waa nyaatan lachuu ijoollee sumaa nyaachise. Kuni akkana faxinamaa ta'ee kun mucaan kun xiqqasho qaraatiin hin galleefi jennaan kun akkana darajaa guddaa ga'e jennaan kuni je gaafa nan kilaasii dalagu san dhalatee jira. Asilaa qaraatiin hin galleef san gaafa nan sumiin ba'ee galgala galu san gaafa san dhalatee jira. Kun immoo akkana qaraatiin galtuuf kun darajaa guddaa argate gaafa nan dalagaa dhabee mana ta'a. Gaafa san dhalate anaatti aqaneessaa deemanitti irraan bahaa biyya. Ati qotan ni beekta waan kana keessaa kana eenyu beeka beekta hin beekti Rabbi beeka. Rabbi dalagaa si dhorkee mana goosneessee waan hedduu si dalagsise. Dhalma agartee mucaan kaan abbaa zamana kana harkate. Zamana abbaan bobba'u hojii bobba'e mucaan. Abbaa fi inni waluma qixa bahan iskoolaaf. Akkasiin abbaan mucaa kana deebi'ee ilaaluu hin dandeenye jechuudha. Daftara isaa ilaaluu hin dandeenye. Kun immoo zamana abbaan dalagaa dhabee mana taa'e sana zamana sana abbaa argate. Hoo eegaa mana kiree taa'e mucuma kanaan guutaaf jedhee godhee bitee jechuudha. Mucaa eenyu haa jette? Mucaan qabxii bareedduudhaan takka takka kutee jechuudha. Kutee haala biroo keessa seenee jechuudha. Akkana mucaa kana akkana gootee jennaan kun gaafaan dalagaa dhabee mana taa'uun argate kun immoo gaafaan bobboon argate jeen. Amma namni beektee amma waan akkana yoo beekne amma waan zaahiruma tokko beekne zaahira beektee. Inni keessa beeka. Habiiru jechuun keessa gubbaa beeka. Keessa gubbaa beeka. Dhibdee tana oguu si fide si jibbee jechuudhaan miti. Dhaba gisee si fide si jibbee jechuudhaan miti. Darsii si kanu jira. Darsii si kanu jira. Boru dhiira akka taatu. Fayyaa tana dhabdee boru akka nama fayyaa qabuuf rahmata gootu. Fayyaan dhabdee rahmata gootu. Akkasuma akkasuma. Darsii. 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 Haakimni oguu. Kiniina sii kanne, kiniina hadhaawan nyaadhu, dhukkuba qilleensaa ta'e kiniina hadhaawu san nyaadhu, ugguu siin jiru san kiniina hanga san hadhaawa san ijibsuufattee sun nyaatta. Garuu immoo kiniinni san hadhaawan san qaama kee keessa seeneeti dhukkuba san bichaa sirraa ajjeesee hadhaawa san booda fincaanii fi sagaraa wajjin sirraa ba'a, osoo qaama biroo rakkoo sin fidne. Akkasuma akkasuma san booda ni fayyita, baatii 8 baatii 6 booda ni fayyita. Hadhaawaan san sharii si hame, hadhaawaan san biyya akkasitti dirbattee liqimsi jaanis kadhatan san shariidha moo khayri? Booddeen isaa maal deema? Booddeen isaa kiniinni san suuta qaama keessa deemee dhukkuba san qofa, dhukkuba haakimni ajjeesu san qofa sirraa ajjeesee, inni immoo fincaanii hojii ba'a, osoo nyaatan argitee ajaa fincaanii hojii jee sirraa wanni fudhata. Akkasi dhibdeen Rabbii si fidu sun, dhabni Rabbii si fidu sun, miskiinummaan si fidu kun si jibbeeti miti. Kana booda hakiima Rabbiin, wahuwa hakiimun khabiir, ogeessa Rabbiin, ogeessa. Ogeessa waan ta'eef akkana godhate. Ogeessa wayi si ogeessa waan ta'eef. Hakiim ammallee khabiirun keessaa gubboo beekaa amrii ta'e. Awoo dhiisimee jettaa booda waan inni dabarse mee dhiisaa, mee dhiisaa. Aboo abaluu kun yaadnamillee sin jaalle. Akkasi wahuwa qaahirun fawqa ibaadihi. Waa'ee duniyaa keessatti, waa'ee harkataa fi jireenyaa keessatti abbaan fedheewu gabricha Rabbiiti, wanni jala bulee jiraata. Agarre, dirqama Rabbii irraa haa jala bulee, gaafa Rabbiin harkadhu jechuu harkatta, gaafa Rabbiin fayyaa deemu jettee fayyita. Akkana jechuudha. Dhibbarraa dhibbatti ilmi namaa Rabbiitu qaahirun fooqa ibaadii. Dhibbarraa irratti 99% harkoonni sirra kaayame jedha. Bakka takka qofa ikhtiyaara qabdooti. Ikhtiyaara qabdu. Waa'ee shari'aa keessatti. Koomiyyaa keessatti. Waa'ee jiruuf jireenyaa keessatti akka jirti maal jala bultu? Wanni Rabbi jala bultu. Dirqama inni sirra kaa'e san jala bultu. Waa'ee koomiyyaa keessatti. Waa'ee shari'aa qofatti ikhtiyaara qabdu. Waa'ee ikhtiyaara hin amanu. Hin salaatu. Sin gabbaru. Kana immoo dirqama sirra kaa'u. Kana sirra kaa'u kana wanni mirga keeti, mirga. Takkichaa kana qofa ilmi namaa dhibbarraa takkichaa kana qofa ikhtiyaara qaba. Malee waan biroo keessatti wahuwa alqaahiru, waa'ee kooniyyaa, waa'ee duniyaa, waa'ee jireenyaa keessatti abbaan fedheewu wanni jala Rabbii jala bu'e jechuudha. Dirqama Rabbii irra haa jala bu'e. Bakka takka qofa ikhtiyaara qabdu. Hin buluun akkaan fedhetti hin jiraadha. Sammaa waa'ee amanuu fi amanuu dhabuudha. Mirga keeti. Mirga keeti. Namni human right jee hin fedhe mirga. Laa ikraha fitti. Diin keessa nama dirquu hin jiru. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Jallinaa fi qajeelloon adda bahee jira. Kana Rabbi sin dirqu. Inna hadaynaa najdee. Hin jenne? Ikhtiyaara keeti. Mirga kana mirga amantiidha. Waa'ee isa gabbaruu keessatti dirqi sirra keeti. Waa'ee jiruu fi jireenyaa immoo kasii dabarses Rabbuma. Kasirra kaayee isi Rabbuma. Ka dhukkuba si fidus Rabbuma. Kasirraa kaasus wallaahu qaahirun fawqa ibaadihi. Akkasii. 1% qofa ikhtiyaara qabdu. Waa'ee Rabbi gabbaruu qofatti hin gabbaru jechuu kan hin jechu. Mirga kan qabdu kana. Waan biroo immoo addunyaa mirga itti qabdu. Kana ilmi namaa taa'ee bar nuti bar itti beekaa akkana finnee jaanii bar. Ani bara dhiira akkattiin fidee bar maallaqa jaa maal abbaa isaa deemu. Rabbumaa irraa kanneen malee akkasii akkasii Rabbumaa irraa jijjiiru akkasii ayata kana beekuu barachuun dirqama. Ayata kana beekuu wallaahu qaahiru. Fawqa ibaadii kana beekuu qaba. Yookaan namni daran yaa. Qul ayyi shay'in, eenyutu akbaru shahaadata, ragaa guddaadha jiiniya. Ragaan guddaan eenyu jiiniya? Ragaa guddaan gaafadhu. Qul illaahu, rabbiitu ragaa guddaadha jiiniya. Ragaadhaaf harka bira guddaa jira. Wayyi ragaadhaaf harka bira guddaa jira. Qul ayyu shay'in, eenyutu akbaru guddaadha jee shahaadatan, ragaadhaan eenyutu ragaadhaan guddaadha? Eenyu ragaadhaan guddaa jira? Ragaan guddaa eenyu? Ragaan guddaan ka anaaf ragaa godhu eenyu jiini gaafadhu. Yoo deebisan deebisanii, yoo deebifne immoo qulillaahu, rabbiitu ragaa guddaadha jee. Shahiidu ka ragaa ba'u beynii wa beynakum, anaa fi isin giddutti ragaa ba'u nabiyyummaa kiyyaaf. Nabiyyummaa kiyyaaf anaa fi isin gidduu ka ragaa ba'u rabbi jiiniya. Duuba ragaa irraa kan irra guddaatiin qabaa. Ragaa rabbii bira, ragaa rabbii ol hafee. Duuba eega rabbii ragaa naa ta'e cara keessa naa jenne, isin yoo nabiyyummaa kiyya jettan maal irraan dhuftaniidha? Ragaa irraa kan irra guddaadha eega ragaa naa ta'e. Agar isin ragaa naa bahuu baattanis maal waan gootanii? Qul illaahu, rabbii ragaa guddaan, shahiidun ka ragaa ta'u beynii wa beynakum, naa fi isin giddutti ka ragaa bahu rabbi diiniya, rabbi diini. Akkana jechuun ragaan guddaa sanii ragaa naa bahaa jechuudha. وأوحي إلي، beeksisni gama kiyya ni godhame. هذا القرآن، قرآن kanaan beeksisa gama kiyya godhameeya. لأنذركم به، itti isinii diniinudha jecha. Quraanni kun gama kiyya beeksisa godhame. لأنذركم، akkaan isinii diniinu به isa ana. لأنذركم به، quraana kana akkaan isinii diniinuuf gama kiyya bu'eeya, gama kiyya beeksisa godhameeya. Isinii fi ومن بلغ، nama quraana kana, nama quraanni kun bira ga'e, ajama haa ta'u, araba haa ta'u, akkuma fedhe nama quraanni kun bira ga'ees jinniinuudhaafi beeksisa godhame jiiniya. Isin ummata arabaatiif ومن بلغ ka birootillee ka quraanni kun bira ga'e, ajamaa fi araba quraanni kun bira ga'ee, kanaafillee jinniinuudhaafi beeksisa godhame jiiniya. أئنكم، isin لتشهدون، ragaa baatan أن مع الله، akka rabbii wajjin آلهة أخرى، gabbaramaan biroo jiru ragaa ni baatan jiigaa. أئنكم، isin لتشهدون، ragaa baatan أن مع الله، rabbii wajjin آلهة أخرى، gabbaramaan biroo akka jiru rabbii wajjin ragaa ni baatan. Rabbii wajjin gabbaramaan biroo jiraachuu ragaa ni baatan. قل jiin, isin ragaa yoo baatan لا أشهد, ragaan boojii. Namni gadi yoo cubbuu sodaata, namni gadi cubbuu sodaatu, isin yoo ragaa baatan, rabbii wajjin gabbaramaan ni jira jettanii ragaa yoo baatan, قل jiin, ani لا أشهد, ragaan boojii, ragaan boojii. قل jiin, إنما هو، inni إله، gabbaramaa واحد، tokkooyi. إنما هو، inni إله واحد، gabbaramaa tokko. وإنني، ani بريء، qulqulluudha مما تشركون، waan rabbitti qindeessitan san, a'oo fi ujuba rabbi qindeessan irraan qulqulluudhaa jiru. Waan isin rabbi qindeessitan a'oo sanirraan qulqulluudhaa jiru. Kana jee namni gadi beektee ho'i cubbuu sodaata. Aboo, wallaahi jettaa jennaan tokko wallaahi jee duraa morma darbitee jedhe. Akkana sodaa. Rabbi hojii gabbaramaan biroo ni jira jee gaafata. Ee yoo ja'an, ni jira yoo ja'an, ragaa ba'a. Qul jiin ani laa ashhadu, an ragaa hin bahu jiin. Namni garii yoo cubbuu sodaatu, akkaan itti sii masakkare gartee jee barcaatti kannee firdi beetii hojii dhaqa naa masakkare jee. Bara ka cubbuu naa masakkaru lambar waan isa karaa tatta'a yoo dhaqee ni argata. Ni jira karaa tatta'a dalagaa karaa barcaa. Gizee ati dhufte maal barbaadde erga barbaadde isin jaa nam 10 faa si ogeetti misikirra nama misikirra nama isin jaa dalagaa tatta'a achi wal taatee akkana jii naamusa kireettee afaan keessa afaan guurtee akkasii hojii ol seettan akkasii siima sakkata jechuudha. Siima sakkata. Ka maqaa keetuu kuraanitti hin beeku. Daanyaan simumaan Kata simumaan maqaa isaatu namichi nama sakkaruuf maqaa wallaalee jechuudha. Maqaa namaa jira. Akkaanti sii masakkaree hin agarree jedhe. Akkaanti si taajjabee hin agarree jedhe anis. Dila cubbuu san naa masakkartu. Anoo akkaanti si ajaa'ibee hin agarree jedhe. Eessuman dhabee kan jedhe. Akkaanti sii masakkartu. Akkanatti seenanii masakkaran jira. Biyya keenyatti amma kana bultii ijoo seenu maqaa namicha dhahamee sana gaafate beektaa maqaa wallaa. Gaafate sana hojii. Simu saattaa itti masakirra masakirra taale maqaa osoo hin beekne. Akkas. Erga gadi cubbuun sodaatu qul laa ashhadu, an ragaa bahuu isin yoo ragaa baatan taate Rabbii gabbaramaa biroo hojii jira jettanii ragaa baatan ragaa bahuu. Qul innamaa huwa inni ilaahu waahidun, gabbaramaa tokko, wa innanii bari'un, an qulqulluudha, mimmaa tushrikuuna, waan isin Rabbi qindeessirraa qulqulluudha jee. Allaziina aataynaahum alkitaab, warri kitaaba kanineef, Tawraatiif Injiil kanineef, yacrifuunahu, Muhammad ni beekaniya. Hangam takka beekan? Kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, akkuma ilmoo ifii dhalan beekan sanitti beekaniya. Muhammad eessatti beekan? Kitaaba isaanii keessatti beekan. Mallattoo kitaaba isaanii keessatti beekan. Rabbi mallattoo nabiyyi asirraa sumudaa qaba. Kana hatta areeda isaa illee, areeda isaa, suuraan isaa akkana, bifti isaa akkana jee beeku jedhatti. Hogguu inni dhufe san immoo akka nama hin beeknetti ni beekan jee. Muhammad hangam takka beekan? Hanguma ilmoo ifii dhalan beekan san. Ati ilmoo si yoo shakkitaa jaa eegaa banis amannaan nama jaartii jiraa ni beektaa silaa shakkitee facaatee akkasii amannaan nama tun na fakkaata, kunis na fakkaata, maama kiyya na fakkaata, maarree itti nama cufti ijoollee gizee laatu qooma kee qaba, cufti gizee laatu miiluma kee qaba, akkuma kee lola gizee lolanis akkasii ijoollee nama beektaa akkuma ijoollee ifii beekan sanii beekan. Akka sheekichi isaanii eenyu, maqaan isaa Abdalla Hajaani, sheekichi isaanii ka Islaama, sheekichi muuziqaa Islaamichi jee, inumaa huni garii ilmoo keenyarra Muhammad irra beeknaa jee. Maal jennaan, dhalaan tun waan jaleetu hin beeknu, dhalaan tun waan beektu hin beeknu, garii ilmoo keenyarra Muhammad irra beeknaa jee. Dhalaa yoo fide bakka biroorraa fiddee mucaa keessatti si guddistiin, kanaafuu garii ilmoo teenyaarra Muhammad irra beeknaa jee. Osoo beekanii dalagu. Allaziina aataynaahum kitaaba, warra kitaaba kanineef, Tawraatii fi Injiil kanineef, Yahudaan Nasaaraan, yacrifuunahu, Muhammad ni beekan, kamaa yacrifuuna, akkuma beekanitti, abnaahum, ilmaan isaanii. Allaziina khasiruu anfusahum, akkuma ilmaan isaanii beekanii, kamaa yacrifuuna abnaahum, akkuma ilmoo fi hin shakkine sanitti akkasin beekanii. Allaziina khasiruu anfusahum, warri lubbuu isaanii hongeesse jallatti jallina kufriidhaan lubbuu isaanii hongise, laa fahum, isaan laa yu'minuuna, hin amananii amanuuf ta'a. Maaliif jaannaa kufriin khalaas kufriin ragaallee harkan amanuuf illee hin taane, ragaallee harkan amanuuf hin taane. Daannoo kufriin khalaas kufriin qaama godhatanii jiru. Jalina qaama godhatanii. فهم isaan لا يؤمنون hin amananiya. Ragaallee harkan hin amananiya. ومن أظلم eenyutu irra zaalim ممن افترى nama uumerra على الله rabbirra كذبا kijiba uumerra. Eenyurra zaalim? Nama rabbirra kijiba uume. أو كذب بآياته أو آيات rabbiitu kijibsiiserra sayaadheeroo namni zaalimaan jiraaniya hin jiru jechuudha. لا أحد أظلم منه. Nama rabbirra kijiba, rabbirra kijiba, waan rabbiin hin jiin rabbii ji yaani rabbirra kijiba deebi'ee aayatuma rabbii sanuu kijibsiisan. Kanarra yaadii namni zaalimaa ni jiraaniya hin jiru jechuudha. Hin jiru jechuudha. إنه لا يفلح الظالمون ظالمني ملكاويا. إنه شأن لا يفلح ملكاو ظالمين ورمي أجل ملكاويا. ليس سيما محمد ليس hin beeku yaa, hin beeku yaa. Garuu immoo namni waa si wallaale, namni hissi si godhee bara waa karatti naftu karatti naftu. Nabii Muhammad isaanillee warri beekumsa qabu san Yahudaa Nasaaraan Muhammadiif taarifa kan didan, beekumtii kan didanii. Garuu immoo addunyaa irratti isaa mul'atee mul'ate mul'ate. Isaan silaa akkuma awwaalu faamsan hin agarre jaanii diinni isaa kun irraa addunyaa ol ga'ee jira. Isii namaa wata isin mootura قل موتوا بغيظكم. Hissii Muhammadii qabdan san garaa qabrittiin galaa jiran garaatti al Muhammad maal nasaraa diinsaa olumaan qaba. Isin immoo akkas hissii namaa hasaduni hasada horni horaa jedha. Osuma haasinni isin jiru asis hortee dagaagdee mul'atte hissii namaa marsiisate. ويوم نحشرهم جميعا دبت guyyaa cufa isaanii wali qabu, raarii takkatti wali qabu, raarii qiyaamaa wali qabu. ثم نقول eeganaa jennu للذين أشركوا warra shirkii dalageen jennu أين شركاؤكم الذين mee shariikan keessan, mee warri isin gabbartame, shariikan warri isin gabbartan الذين isaanin كنتم turtan gaafa addunyaa jirtu تزعمون shafa'aa nu fuudhan jechuu turtan, shafa'aa nu fuudhan jarri kun hin agarre manguddummaa rabbii nu dhaabbate jechaa turtan san, mee jarri sana irra shafa'aa isin haa fuudhan, harka isin haa qaban, mee mataa jala qabadha, yaamadhaa, mee mataa jala qabadha ja'an. ثم eegana لم تكن waan taane فتنتهم deebisaan isaanii waan taane إلا أن قالوا yoo jaan malee والله ربنا والله goytaa keenya ما كنا مشركين nuti mushrikan turreyaa nuti akkasitti qindeessinee hin beeknaa. Naan gartee akka kijiban. انظر كيف كذبوا على أنفسهم. Laal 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 akka lubbuu isaanii kijiban. Ka shirkii dalagaa turanii والله shirkii dalagaa turre goytaa kan jedhan haada. Eenyu kijibu jira? Lubbuu isaanii kijibu jira. انظر كيف كذبوا laal akkasitti kijiban على أنفسهم lubbuu isaanii. Rabbiin Abdullahi bin Abbas jedhe, Rabbiin jedhe warra dilii dalagee haraamee jedhe. إن الله لا يغفر أن يشرك به rabbii warra shirkiidhaan araamu ويغفر ما دون ذلك waan shirkiin ta'in لمن يشاء rabbii nama fedhe araarama jenne. Rabbii warra dilii qabu tokkoof araarama. Ogguma rabbii warra dilii qabu san araarameef isaallee maal jedhan? والله ربنا والله gooftaa keenya ما كنا مشركين nuti mushrikan turreya dilii jaleenye malee, dilii jaleenye malee. Maal jennaan nuti akka yaadanii nu araaramu jecha shirkii jaleenye, dilii jaleenye malee yaani. Diba rabbiin dafee ni beeka. Gartee isaan silaa maal godhu baran beekta? Amma warruma dilii dalage rabbiin dhiisee kan kanuma jala silaa akka. Dooseen isaanii kanuma jala seenti faran isaanii. Laakiin Rabbi duraanuu jee inna Allaaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhaalika. Wallaahi Rabbinaa jaa wallaahi gooytaa keenya summa lam takun waan taane fitnatuhum deebisaan isaanii illaa an qaaluu yoo ja'an malee wallaahi Rabbinaa wallaahi gooytaa keenya maa kunnaa nuti waan taane mushrikiin warra nagara sitti qindeessu waan taanee takkaa nurra shirkii hin daleeynee. Unzur keyfa kazzabu laal akkatti kijiban alaa anfusihim lubbuu isaanii kijiban laal. Wadalla anhum isaan jalaa bade maa kaanuu yaftaruuna edagarre sakkamni isaan uumaa turan sun isaan jalaa badeera sakkamni isaan uumaa sun wanni isaan gabbaraa turan san gabbaraa ture eenyumaan maarree dhaqee milkaa'e Eenyumaan ziyaaraa maarree dhaqee ilmoo arkadhe hin jenne. Wanni isaan gaba sakkamni isaan uuman san addunyaa irratti uuman san warri isaan addunyaa irra gabbaran san jalaa badee irra achi buutee jalaa ta'e. Achi buutee ni maraatee jiraata dhaabbatee ni jira jira. Ifirra masakoo yaamamee jiraatee ni jira labbeek yoo jiru labbeek yoo jedhee baanaan tasaa tawaawaarii ta'a. Lachuu waliin hidhaman akkasii wadalla anhum achi buute jalaa bade maa kaanuu yaftaruuna wanni isaan sakkamni isaan uumaa turan sun sakkama barbara kadhawaa bara eegumaan ha'oo tana gabbare milkaa'ee hin jaani eegumaan dhaqee irreecha dhaquu eegalee bar jiruu narraa fasaramtee irreecha dhaqee Dhaqanii tulluu tana dhakaa dhadhaa dibanii tulluu tana muka kana duuba caccalaleessanii kana namni waan nyaatu dhabe. Dhadhaa addaa kana mukarra guuran kan baala kana mukarra guuran horaa harsadeetti kan namni waan nyaatu dhabe qincee nyaatu dhabe salliixa dhabe. Muka mukni cululuqee hanga dhaqee geenye horaa harsadee kanatti kan namni waan nyaatu dhabe. Feeka mafajaa mul'isa. Feeka mafajaa. Sakkaba jechuun feeka jechuudha. Wanni isaa sakkaba isaa godhu. Sakkabni isaa godhu san isa jedha jiru jechuudha. Achi buutee jedha. ومنهم قرين ثاني من يستمع إليك نما سدقي فتو يا محمد وقوات الدرسي خنف وقوات قراسفت Hoggaa ati Qur'aana qaraasiftu kan si dhageeffatu jira. Garuu waja'alnaa ni goone alaa quluubihim qalbii isaanii irratti akinnatan haguuggii goone. An yafqahuuhu akka qaraatii keessan hin hubanne. Ni dhagaha malee qalbii isaanii irratti haguuggii goone. Akka wanni san gurra bira dabartu. Si dhageeffata garuu immoo qalbii isaanii irratti haguuggii goone akka hin hubatan. Waja'alnaa ni goone alaa quluubihim qalbii isaaniitti. Waminhum garii isaaniitti irraa garii kaafiraatti irraa man yastami'u ilayka nama si dhageeffatu jira qaraatii tee yaa Muhammad. Waja'alnaa ni goone alaa quluubihim qalbii isaanii irratti akinnatan haguuggii goone. An yafqahuu akka hin hubanne qaraatii tee sana. Gurraan dhaga'a malee qalbiin akka hin hubanne goone. Wafii aazaanihim dhagaya isaanii keessatti waqran siidaa gooneera. Hidhaa tokko dhagaya isaanii keessatti goone. Akka hin agarre wanni san hin dhagahamneef. Wafii aazaanihim dhagaya isaanii keessatti waqran siidaa goone. Wa in yaraw yoo arkan kana booda kulla aayata mallattoo jabeenya Rabbii irratti nama qajeelchitu cufa isiidhaa naw'ii cufa gosa cufatti yoo arkan laa yu'minuu bihaa hin dhugoomsanii mallattoo jabeenya Rabbii irratti nama qajeelchitu samii dachii aduu ji'a laggeen masinoo kun cufti umaan jirtu jabeenya Rabbii nama qajeelchitu. Mallattoo jabeenya Rabbii irratti nama qajeelchu yoo arkan, cufa isiidhaa yoo arkan, laa yu'minuu bihaa hin dhugoomsanii. Maal jennaan? Qalbii isaanii irra haguuggii godhe. Dhagayaa isaanii irratti maal godhe? Siidaa waan godhe jecha hin amanan jechuudha. Hattaa hanga izaa jaa'uuka hogguudha si dhufan. Laal qalbiin jabaattee qalbiin jabaattee. Hattaa hanga izaa jaa'uuka hogguudha si dhufan laal qalbiin jabaachuu keessa. Yujaadiluunaka si morman. Si morma. Yaquulu allaziina kafaruu, ni ja'a warri kafre, in haazaa, Qur'aanni kun waan taane, kaatima nurra qaraate, Qur'aanni kun waan taane, illaa asaatiirul awwaliin, odu duroo malee waan taane, odu duroo. Hanga akkana siin ja'anii si dhufanii si barbaadanii hangana siin ja'anii naa qalbii jabaatte, naa qalbii jabaatte. Rabbiin qalbii isaanii akka hin hubanne godhee, gurra isaanii hidhaatti godhee, darajaa hangaan daragaa mallattoo jabeenya Rabbiin nama ga'ii cufa siirraa argan hin amanu jechuudha. Hin amanu. Hin amanu. Waan fedhe kan nama ajaa'ibsiisu. Waan fedhe tafakkura waan Rabbiin dachii samii keessa qabu. Gama Rabbii nama ga'e jechuudha. Uumaa keessa hin jiru inni kana as ajaa'ibsiisu. Footoo jala kaanii deeman. Achi wal dhungatanii deeman fa'a. Wal dhungatanii takka achi bahe farshootti dhuganii deeman jechuudha. Farshootti dhuganii deeman. Qullaa keessa yaa'an jechuudha. Waan silaa gizee akka agarte subhaanallah uumaa Rabbii si galchu. Waan silaa akka agarte illaa ilaaha way jabeenya Rabbii. Laa uumaa Rabbii. Jee waan silaa imaana sitti dhufu kana farshootti dhuganii, footootti ka'anii, itti caffaranii deeman jedhe. Maal jedhama? Humna darajaa hattaa wa'in yeroo yoo argan kulla ayat, mallattoo cufa jabeenya Rabbii nama eegsu cufa siidhaa gosa gosaan naw'ii cufa yoo argan, laa yu'minuu bihaa, ittiin amananii. Qalbiin goote farshootti dhuganii, itti bashannananii, bishaan yoo ta'es daakanii, uumaa makluuqa Rabbii yoo ta'es wajji tattaphatanii malee gama Rabbii isaan qajeelchu nama. Hattaa hanga gara jabeenya isaanii, qalbii goga isaanii, idaa jaa'uuka, ogguudha sin dhufan, yujaadiluunaka, sin morman. Sin morma, waa'ee Qur'aanaa haa ta'e sin morma. Qur'aanni kun kalaama Rabbiiti hin jedhan. Yaquulu allaziina kafaruu, ni jaalaa sin dhufanii, bakka ati jiru sin dhufanii, in haazaa, Qur'aanni kun waan taane, illaa asaatiirul awwaliin, odu duroo malee hin taane hanga siin ja'anii takkatti. Darajaa goggoganii irraa goggoganii qalbii jabaatan akkas ta'anii akkas ta'an. Eenyu kana godhe? Anaa godhe. Qalbii isaanii hagoogee, gurra isaanii dhagaa tokkoon ashageetiin akka nama godhe. Rabbi nama jibbee yaa obboleessa. Rabbi yoo si jibbee bara. Amma akkanaa hin jiru addunyaan. Kanumaa hin jiru. Kanumaa hin jiru. Akkanaa kan amma bachirichaaroon badarzani bachirichaaroon jedhamte. Addunyaa barnoonni nuti falligaa jedhan akkanaa kan amma. Ka iimaana qabu tokko immoo tokko arkachuu hin dandeessu. Ka Rabbi waqaliilun jedha duraan qaalii dhageessaa waqaliilun jedha duraan waqaliilun maa hum jedha waqaliilun. Wahum, isaan, yanhawna anhu, Qur'aana irraa nama dhorkan, itti dhama'ina Qur'aana. لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه، قرآن محمد bira jiru kana hin dhaggeeffatinaa, itti bu'aa, itti bu'aa, hin caqasinaa ja'aniiti. Wahum, isaan, yanhawna anhu, Qur'aana irraa nama dhorkanii, Qur'aana irraa nama dhorkan. Wayan'awna anhu, ifiifis irraa fagaatan. Qalbichi lama lama. Takka irraa nama dachaasan, lama ifiifis irraa fagaatan. Wahum, isaan, yanhawna anhu, irraa nama dhorkan. Muhammad bira dhaqinaa jedhanii nama dhorkan. Qur'aana dhaggeeffatinaa jedhanii nama dhorkan. Wayan'awna anhu, ifiifis irraa fagaatan. Wa in yuhlikuuna, duuba ni halaakan. Qur'aana irraa nama dhorkanii ifiifis irraa fagaachuu shanii ni halaakanii, ni halaakanii, illaa anfusahum, lubbuu isaanii malee ni halaakanii. Wamaa yash'uruun, hin beekan malee eenyu halaakanii, eenyu halaakanii, eenyu goddaamaa, ifumaa goddaamaa, eenyu halaakan, lubbuu isaanii malee ni halaakan. Qur'aana irraa fagaatanii ifii namarraa fageessuun sana eenyu halaayittii yaa lubbuu isaanii mana ni halaafti homaa hin beekan malee isaan hin beekan kara biroo galchiifan akka godhe gartee nama gubboo fudhatee qaxxaa'uuf qaxxaa'uuf naafu qaxxaa'uuf amma mee ni qaxxaa'an ni qaxxa'e ዛሬ እኮ ቀጣሁት እኮ ስንት ቀጣሁ በደንብ ነው የቀጣሁት። ጉቦ fudhatee namni أو معروفة له سيارة الوحيدية سيارة الوحيدية معروفة تكبر أو معروفة معروفة ما سيارة متكتي الوحيدية معروفة ما سيارة الوحيدية معروفة أكسي يجي كبرى سيارة معروفة سيارة ليدروا gubboo fudhachuun akka nama qaxxee akka nama garree namicha san dhukkee irraa kaasee akkasii galti guuta gata akka gisee jallinni kun bara jallina kana hanga dhaabattu taate qaba hanga dhaabattu nagarre farshoodhaan laslaasaa jedhan maal jedhani farshoodhaan mashruubaatu ruuxiyyaa jedhan jechuun dhugaatii nagarree ruuxii namaa dasdas nama godhaa dasdas farshoodhaan dasdas nama godhaa jedhan ma dasdas nama godhaa dasdas የደስደስ ሊጋበዝ godhaa የደስደስ lama jallina akkas bareechanii haasawne hin beeka wallaalli kanas godhan wallaalli kanas godhan ولو ترى أصوات يا محمد إذ وقفوا ويتا رابفا على النار بدر رابفا قري درجة فدني بدر رابفا أصور ربي سيجاسي فقالوا يا نبو بدر رابفا يا ليتنا يا ربيتي نرد أصوتي فمي هرأ الدنيا سلاتي فمي سلا ولا نكذب بآيات ربنا آيات ربي خينا وخيب سيف ونكونن نتعناك من المؤمنين ولا ربي يقوم سراتنا ويتجع وصور ربي سجر سيسي ما أكسن مرة فتشن جلما أنا أكنت هكهني جلما أنا أكنت أرى صالحته هي التاتي شفتها ذي قبل شفتها أمتني كموتما بربادي قالوا أنا تاعي تنقبي جيبوا أما ويا قالوا أنا تاعي وقتي كماو جيبوا ما ربنا في ديجلا مكرجوان خنم تو يلو يديك كذا قال أنا جيت حاسب سوف يبدأ كت زي زي يوم قام يجي من متى مسيت قلتي hanga isa isuma sani akkasitti nu baara isu galgala isuma sani hanga nama lafa jiru hanga atuu isa jettee bira deettee fuula keessa laatti amanuu dadhabdee bira deettee isuma isa diigala magaala gubeen hanga takka deemee akka qaban ስማ አንተ ተናገር እሺ እሺ ولو ترى عصور ربي سيجرسي إذ وقفوا ويتنعبوا على النار يبدل العبد خلاص أو مقع يبدل العبد فقالوا يا ليتنا يا ربيتي نرد صودي فمي كما الدنيا تكون صودي فمي سلا ولا نكذب بآيات ربنا آيات ربي خينا من تجيب سيفنا تجيب سيفنا ونكون نتعلم من المؤمنين ولا ربي بقوم سراتا ها إساني يوسف وصور بسيجارسيس وأنا كسينا ما بفتش وأنا كسينا ما نعملنا ناس شنبيرو شفتا جزيك بل بدا لهم بل ملتيف ما كانوا يخفون من قبل وأنا مدورة ويسنسنوا على إساني ملتي أسبيع بدي الدنيا رتي درجة تهوجت ربي ما بديت نوي ستة أسباب وي الدرس ما تنسى وي. Fuularratti eega akkana ture jee fuularra si maxxansa. Arra immoo waan isaan addunyaarra dhooysan sanitu mul'atee arra miizaana irra baatee shalagamtee miizaanni waan san kufee miizaana kufee dirree baatee arra bal badaa lahum bar isaanitti mul'atte. Maa kaanuu yukhfuuna min qabl waan isaan amma dura dhoysaa turan sanitu itti as bahee arra mul'ate. Tun badii teeti, tun badii teeti, tana guyyaa akkanaa jedhe. Walaw rudduu osoo deeffaman akka gaafatan san silaa argatan akka gaafatan san silaa bisa akka addunyaarra deeffamee yaa'in silaa akkuma ja'an san akkuma yaa gaabban sanitti silaa deeffaman akkuma isaan ja'an sanitti silaa deeffamanii yogguu takka carraa kanneef la'aaduu silaa jarri kun ittuma deebi'aa limaa nuhu anhu waan irraa dhoorkaman san kufrii fi jalina ittuma deebi'anii silaa addunyaatti illee yogguu takka deebifne silaa addunyaa deebifne ni amanna jennee immoo silaa isaan silaa akii namaa deebifne illee la'aaduu ittuma deebi'anii limaa nuhu anhu waan irraa dhoorkaman san jallinaa fi kufrii ittuma deebi'aa jedhama ittuma deebi'a. Wa innahum isaan lakaazibuun kijiboodaa ni amannaa ni dhugoomsinaa Rabbi ni qajeellaa jechuu san keessatti kijiba isaaniiti. Osoo addunyaa deebisee illee akii namaa badii san ittuma deebi'anii jedhe Rabbi. Lakkii ni toobanna ni qajeella jechuu san keessatti immoo wa innahum lakaazibuuna kijiboodha jedhe. Akkas akkas lama namni arran amanin xabiima namaatutu wanni takka gizee dabarte gizee wanni takka dabarte asiraa takka irraa naa deebisan xabiima namaatu wanni hin biroo silaa naa kan namtee carraan beektee gulaba jechuudha. Dardarummaan kun takka si kan nama jireenyi kun takka si kan nama akkasiin waa hedduu Rabbiin kun takka takka si kan takkichaa kana yoo fira rafte khalas dardarummaa sana booda jullumaan dhufama waan ammaa si dadhabde julluma ni dalagaa gaafa julloomeen dalagaa namicha tokko kiyye muka kana murii jennaan amma muruu je yoo murte jennaan xiqqoo haa bubbuluu je aboo muka kana murii amma jaanii karaarraa murii ofirraa gidiggilte jennaan lakkii je amata hanga tokko boodaan muraa booda akkasitti amata hanga tokko booda akkam ta'e mukni daranuu guddatee hudduu isaa gabbatte inni ni jaarsome inni jaarsomee dulloomee jechuudha. Amma murrii ta'a silaa yoo murrii ta'a waan arra godhuu dadhabdee boru godhanii bor sagaleen ta'e ta'arraa sun boru tanaa miti. Utaalchi irraa tolchaa kun fagoo miti jechuudha. Wal dhabaa akkasii wanni cuftii irra caalma cuftii irra. Asii kun immoo fagoo nuti fi har'aa fudhatan. Kanaaf Islaamummaan shabaabuka qabla harami hanga dargaggeessummaa qabdu osoo hin dulloomin. Hayaatuka qabla mawti hanga jirtu osoo hin du'in. Ghinaaka qabla faqri hanga horii harkaa qabdu osoo dhabanitti hin dhufin. Sihataka qabla saqami hanga fayyaa qabdu osoo dhibdeen sitti hin dhufin. Shabaabuka qabla harami kana jee gorsa wanni dha kana jee gorsa hanga dargaggeessaa dullumti sitti hin dhufin hanga yeroo qabdu shaakalli osoo sitti hin dhufin hanga yeroo qabdu shaakalli osoo sitti hin dhufin asin beektu boru waan si dhufe boru dalagaa adda addaa 2 3 4 itti gaafatamaa 2 3 ka jaartii ka ilmaanii ka maarree gaafas maal goota waan akka gaafa kophaa kee naxalaa kophaa kee dalaguu dadhabde gaafa jaartii ilmaan ijoollee biiroo gaafa san dilee gaafa dadhabde waan dilee gaafa dadhabde laakiin arra yoo qaama godhattee yoo maasa arra yoo qaama godhattee yoo gaafa san bakkuma sanitti dalagde waan san telefoonaan dalagde gaafa san telefoonaan maal jennaan bilcheessitee waan harkaa qabdu jecha gaafa daddarummaa san qaama waan godhattee jecha hin barbaaddu. Tilifoona qofaanii waan san dalagde jechuudha. Maal jennaan si keessatti hafaa deema jechuudha. Hayaanni kee qaama jiru kun ka fuulduraa ka ammaa kana irra ijaaramaa dhufa. Akkasii bara. Fuuldurri kee ka ammaa kana irra ijaaramaa dhufa. Fuuldurri kee. Yoo ka ammaa kana hin ijaarre ka fuuldura keetii waan irra ijaartu hin qabdu. Ka fuuldura keetii waan irra ijaartu. Akkasitti walau rudduu la'aaduu anhu walau rudduu osoo deeffamani la'aaduu ittuma deebi'anii badiisan. Limaanuu an waan irraa dhorkaman san ittuma deebi'an. Maaliif jennaan bu'uura jalaan qaban. Duraan bu'uura jalaan qaban. Namni asaasa hin qabne akkasii bar nama ammaati bakka birootirraa fiddee masgiida kanatti yoo hiite maal godhan? Iyyaala fiddee masgiida kanatti hiite maal godhan? Maal godhan? Alifuu qoraa beeku. Maal masgiida kana godhan? Takka godhuu hin danda'an. Lubbuma isaanii tawbatanii ganaa dhayima garee maallaqa irra fixaatummaan ganaa tajaajila kanitaaf ganaa sheeka qaxxartaaf ganaa hin agarree nama gootaaf akka masgiida kanaan baane nyaatatti barbaadda akkasii mi'a. Wayii irra baafta malee ifiifuu bu'uura ta'uu ni danda'a. Hin ta'u jechuudha. Namni jalarraa akkasitti isteeppiidhaan yoo dalagaa dhufe akkasitti wada fooqii olii sanarratti ol ba'a olii achumaan kuta malee olii gad deebi'uudhaaf jirtu jechuudha. Rabbi nu haa qajeelchu. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu.